Baankii Biyyoolessa Itoophiyaatii fi egaa akkasuma kan gabaa gurraachaa osoo nama tokko hin gaafanne egaa oolmaa sharafaa haala ittiin argachuu dandeessan kan biyya barbaadanii hundinuu egaa as jala jira waan ta'eef, amma fakkeenyaaf har'aan tanaa riyaalli 10,000 31,800tti sharafamaa ooluu nutti agarsiisa. Akkasuma baankiin biyyoolessa immoo haala kanaan egaa jijjiirraa riyaala 1000s nutti agarsiisaa jira. Birrii 30,000 fi birrii 500 fi saantima jahan sharafaa ooluu nutti agarsiisa. Kanaaf egaa hordoftoota kiyya, haala ittiin weebsaayitii kana argachuu dandeessan osoo nama tokko hin gaafanne guyyuutu jijjiirraa maallaqa biyya barbaaddanii hunda of irraa qaba waan ta'eef, gaa haala itti argattan ammoo isinitti agarsiisan haa waliin tura. Duraan dursee asuma gaa Google Chrome keessan keessa dhuftanii, hordoftoota kiyya, Find Job 25 jettanii barreeffattanii ergasii search gootanii, ergasii gaa haala kanaan Find Job 25 kajoo kana weebsaayitii kana gad tuquudhaan, ergasii gaa bakka search barii kanatti gaa BMM barreeffachuudhaan, ergasii gaa suuraan tun isinii dhufti. Erga suuraan tun isinii dhufti, suuraa tana gad tuqxanii, ergasii gaa haala kanaan gaafa scroll gootan iddoo download joo kana gad tuquudhaan gaa salphatti oolmaa biyyoolessa osoo warroota birrii isinii dabarsuun gaafanne oolmaa sharafaa addunyaadhaa asirraa beekuu dandeessanii. Haala kanaan har'aan tana gaa doolaariin tokko haala kanaan sharafamuu isaa nutti agarsiisa. Birrii 100 fi birrii 19 fi saantimaa 56n sharafamuu nutti agarsiisa. Tole egaa hordoftoota kiyya, hedduu gaariidha. Namoonni egaa nama fakkeenyaaf kan dirhamii yoo ilaaluu barbaadanis iddoo view price kajoo kana gad tuquudhaan laaltanii, kan Saawudii riyaal jirus asumaan haala kanaan laaluu dandeessanii. View price kajoo kana gaafa gad tuqxan oolmaa biyyattiidha haala kanaan isinii fidaa asitti jechuudha. Itti fayyadamaa hordoftoota kiyya. Egaa namoonni baay'eenis egaa akka irraa fayyadamu immoo egaa like, share, favorite godhuun dagatinaadha. Yoo isiniif hin galin ammoo egaa comment naa ka'uun dagatinaadha. Yeroo gaarii qabaadhaadha. Turtii gaarii, baay'ee galatooma.